Akka bakkeetti dubbatamu sana miti dubbiin. Armeen kee mootii torbaffaa taata siin jettee dubbatte naan jettan sana harmeen tiyya baay'ee baay'ee goota. Uummanni keenya inni jiru kun dabalamaan doktorri keenya fide kun dhiiroo maal nu fiduu deema? Sirna Haile Sillaasee jalatti deebi'uu deemna? Sirna warra Nugusaa jalatti deebi'uu deemna? Obbo Abiyyiin gaafattoo dura filamu ummaan tiyya akkaan anas dhufu nugusa torbaffaa akkaan ta'u osoo nanaa amma torbaan naa himtee jan miidiyaan hin dhaga'e. Laata dhiiroo dubbiin san karaa warra nugusaa nu deebisuu deemti. Wanni shakkiin jiru jechaadha. Biyyi kun sirna dimokiraasiirraa, sirna walqixxummaa sabaarraa, sirna qabsoon uummata Oromoo dhiigni Oromoo keessa calaqqisurraa karaa biraa nu deebisuu deemti waan jiru qalbii teenya keessa nu seene. Sirna kamitti deebi'uu deemna? Waa'ee armeen kee mootii torbaffaa taata siin jettee dubbatte naan jettan sana harmeen tiyya baay'ee baay'ee goota. Halkanii guyyaa natti miti mootii koo naan jetti. Mootiin Amaariffaan maal ture maqaan isaa? Mootiin maali Amaariffaan? Maa jibbitan ree? Maa jibbitan? Jetteetti ta'eera kun dhugaadha hin haqamu. Dhugaadha kun. Garuu sirna duraa san deebisuuf sirna nugusaa san deebisuuf yaadamaa jiraayii kannaan jiran abbaan koo akkas gaafa na argan nugusan fakkaadhaan hoo ijoollee qonnaan bulaati. Abbaan koo hin beektu qonnaan jiraatu ilma qonnaan bulaa waanan ta'eef sadarkaa sanatti yaaduu hin danda'u garuu sirna federaalaa isa afaaniin jedhamu osoo hin taane isa haqaa ijaaraa jirra isa ijaara. Sirni federaalaa akkasii jiramoo hin jiru isinuu kaastaniim homaa waraanaa jettanii isinuu kaastaniim sirna diiganii sirna ofii ijaaruu dhiisaatii maatii tokko keessa maatii diiganii maatii biraa ijaaruun fala akka ta'e isinuu beektu. Akkuma nama qophaa'ee waa leenjifatee hidhachiisee boriftaan mootummaa ta'uu nan danda'a jedhee akka nama qophaa'etti yaadinaa Oromoon achi keessa hin turre. Reefu qopheessaa jirra. Sirna federaalaa sirna dimokiraatawaa dhugaa ta'e ijaaraa jirra isuma ijaarra. Kan duraa hoo hin diigna maqaa diigna yaada diigna caaseffama diigna sun diigamuu baannaan injifannoon hin jirtu. Dhiira teenya ijoollee teenya isin eebbifna. Eebba keenya qabdan ammaas. Hadaraa Rabbii eegaa. Alagaa gammachiisuuf jecha Oromoo waliin dhabinaa. Awwanni jabaan isinii dhaamu alagaa hammatuudhaaf jecha saba kalee isinii qabsaa'e. Jawaar Mohaammed isaatu bar isin jala nu jilbiifachiise. Akka isin fudhannu isaan nu godhe. Aboo ta'a obsa anarra waan beektan Oromoonaa isinirra beeka amaanaa itti kennanne Abiyyitti amaanaa kennanne Lammaatti amaanaa kennanne amaanaa hanga filmaanni ga'utti hafuuran baasinaa hin morminaa kan nuun jeenu ussisiise Jawaari. Awwaan tokko waan na dhibee jira. Doktora keenya kana akka urjiitti jaalannu Abiyyi Ahmad bombiin itti darbame Finfinneetti. Bombii darbame san harkaan qabee harka dhoote dargaggoo Oromooti. Lamada osoo dhageeffachuu jirruu abaluu darbee abaluu qabamee seera dhiyeessine wani nu himtan hin jiru. Waan tokko wani nu himtan hin jiru. Hin dhageenye nuti. Asuma dhiyeenya kanatti waan hamaa biyya keessa raawwachaa jira.